Unity is the strength, unite. Kabajamtoota hordoftoota Xirroo TV akkam jirtan? Kunoo guyyaa irraa kana sagantaa keenya eegaleeti jira. Guyyaa irraa kana wanni barannu waa'ee iskeeliitii fi kiiboordii nomenclature yookaan maqaa isaa akkamitti addaan qonnee beekuu dandeenya waan jiru irratti. Kana jechuun iskeelii jechuun maali? Iskeel wanni jedhamu afaan Ingilizaffaati. Iskeelii jechuun sagalee kuufama sagalee jechuu ni dandeenya. Kuufama sagalee kanaatu walitti dhufee muuziqaa ta'a. Iskeeliin inni jalqaba kan nuti barannu daayatoonik. Daayatoonik jechuun sagalee 8 jechuudha. Akkuma waliigalattuu muuziqaan sagalee 8 yookaan qubee 8 moggaafama. Qubeen 8 muuziqaa kun akka Ingilizaffaatti A irraa ka'ee hamma G'tti kan jiru jechuudha. A, B, C, D, E, F, G. Muuziqaan addunyaa kanaa guututti isaan kanaan barreeffama, isaan kana keessatti hammatama jechuu ni dandeenya. Gara biraatiin do, re, mi, fa, sol, la, si, doon afaan xaaliyaaniiti akka nu galuu fi qubee keenya wajjin akka deemuuf kan afaan Ingilizaffaa kana fudhanne irra nu salphata. Kanaafuu qubeen Ingilizaffaa barreeffamaaf yoo ta'u A irraa ka'a. Kan muuziqaa garuu akkasii miti. C irraa ka'a. Sitti aansinee maal jennaa? C, B, D, E, F, G. Tumuri isaa G jennee saniin booda maal jennaa? A, B. Gaafa nuti siin isa 8ffaa. Kanaafuu sagalee 7 kanaan akkasitti muuziqaa jiru jaaruu dandeenya jechuudha. Kanaafuu sirraa kaaneeti gaa kan deemnee muuziqaa kana ijaaruu kan dandeenyu. Otoo gara daayatoonikii kanatti suludumaa doon seenin dura waan tokko sirriitti himuu barbaada. Nomenclature. Nomenclaturein moggaasa kiiboordiiti. Moggaasa kiiboordii kana asirratti waan tokko sin garsiisa. Kunis maal yoo jennee kiiboordii kan amma akkatti yoo ilaaltan yoo kanatti ilaalle isin mul'ataani. Kiiboordiin kun gurraacha kana yoo ilaalle 2 3 2 3 2 3 2 3 irraan isinii deebi'a 2 3 2 3 2 3 2 3. Kana jechuun maali? Isaan gurraachi kun akka jiranitti sharp jedhamanii isaan adiin kun immoo natural jennee yaamna afaan Ingilizaffaatiin jechuudha. Kanaafuu nomenclature yookaan moggaasa jalqaba baruu qabna. Gara iskeelitti seenuu keenyaan dura akkamitti akka salphatti qabachuu dandeenyu waliif himna. Yeroo hundaa'u lamaan gurraacha kana dura kan jiru adii tokko jira. 3 gurraacha kana duras adii tokko jira. Inni kun kan lamaan gurraacha dura jiru kun kiin kun jechuu siidha jechuudha. Kan 3 gurraacha kana dura jiru immoo F jechuudha. Yoo eegaa kun C ta'ee kun F ta'ee C maaltu aana? C jennee B jira. B ta'ee maaltu jira? D. C, D, E, F. G, A, B. Inni xumura siin mataa isatti deebi'a jechuudha.
Kana jechuun sirraa kaafnee hanga biitti naannofnee dhufnutti oktaavii tokko qabnaa jechuudha. Oktaavii tokko qabnaa jechuudha. Oktaavii tokkicha kanaan muuziqaa barbaadne hojjechuu dandeenya jechuudha. Kanaafuu amma akka fakkeenyatti kiiboordiin kun oktaavii meeqa qabachuu? 1, 2, 3, 4. Oktaavii 4 qabaa jechuudha. Kana jechuun maal? Sagalee asii ilaala. Siidhaan tuqaa jira. Oktaavitti aanu. Oktaavitti xumura. Kanaachi warri dheeratanis jiraachuu mala jechuudha. Kanaafuu amma nomenclature har'a moggaasa maqaa barree jira. Kana jechuun warra adii qofaan isinitti hime. Warra shaarpii maal jennaanii haa jennu. Isaan kun shaarpii jenneen kun C eegatee inni kun C sharp jedhama. Inni kun C sharp. Kun D dha. Adiin kun E dha. Inni kun immoo E flat jennaan. E flat. C sharp E flat. Inni kun immoo inni kun waan F ta'eef F sharp. F sharp. Inni kun G. Inni kun A flat. Bokkaas eenyu irraa fudhate? Kii isa dura jirtudha. A irraa fudhate jechuudha. Inni kun yoo inni kun waan B ta'eef kun B flat. Filaatii fi shaarpii jechuun yoo maali? Asumaan waan tokko isin ta'imu. Filaatii fi shaarpii jechuun maal akka ta'e sagalee tokko gaafa walakkaadhaan yoo ol daballee shaarp ta'a. Gaafa walakkaadhaan gabbuufne toonii tokko gaafa walakkaadhaan gabbuufne filaatii ta'a. Kanaafuu asitti kun Cdha. Yeroo walakkaadhaan gaafa ol baanii isa kana argan sagalee walakkaadhaan. Kana jechuun C irraa gara C sharpitti dhufne jechuudha. Kanaafuu barumsa muuziqaa gaa akkuma artistii ta'anitti akkuma warra muuziqaa ta'anitti bashannanaat taphachaa waliin akkasitti barannaa jidduutti mee muuziqaa kiyya tokko asii gadi isinii lakkiseetiin sagantaa isa daayitooniikii moggaasa isa taanutti deemnamee waliin. Kanaafuu sirba kan wajjin bashannanaa dhaggeeffadha. Rabbi galatan sif galchaha abba umamaraha si uljena bulchaha ya man dafo suman nafdir mate ana sumatante ibida nabafte jahan jahatani tan kabri hafani jahafa infelu jahafa dukana bodhi isifa Lumati no son tapen kufi goya harmena poju san osoni milati tan sabana yamte irbuna galfatte harmena dahunda o ilma hojate ani fi kusanne lubu tanton jenne lubu rabbi kabdi anis kama abdi. Galatoma amma gara barumsa deebina.
akkuma reefu jennetti gara daayitoonikii seenuu dura toon fi samiitoon waan jedhamu barraa jechuudha. Toon jechuun maali? Samiitoon jechuun yoo maali? Waan jiru tokko isinitti himuu barbaada. Toon gaafa jennu fakkeenyaaf toonii tokko jechuun sagaleen tokko gara tokkorraa gara tokkotti yeroo ce'u toonii tokko jenna. Toonii walakkaa bakkatti jennus ni qabna. Jechuun amma fakkeenyaaf siirraa kaanee gara dii dhufuudhaaf toonii tokko deemna jechuudha. Diirraa kaanee gara iidhaa dhufuudhaaf toonii tokko deemna jechuudha. Garuu akka kiiboordiirratti asirratti harkaa jirtanitti akka harkaa jirtan kanatti E fi F jidduu gurraachi hin jiru taakka. Akkasumattis ammas B fi C jidduu gurraachi hin jiru. Bakka shaarpii yookaan gurraachi hin jirre kun sagaleen isaanii walakkaadha. Toonii guutuun isa. Kanaafuu seemiitoon jenna. Seemii jechuun walakkaa jechuudha. Seemiitoon. Kanaafuu toonii walakkaa. Kanaafuu asii kaanee as dhufuus toon, asii kaanee as dhufuudhaaf seemiitoon deemna jechuudha. Irraa gara F. Kanaafuu yeroo E fi F heddumaa tooniin jiru meeqa seemiitoon walakkaa sagaleen jiru gabaabatti. B fi C jidduus akkasumatti gabaabaa seemiitoonii jira. Waliigalaa jirrami. Kanaafuu iskeelii diyaatoonikiidhaaf yeroo jaarrutti foormulaan isaa maali? Laala. Toon, seemiitoon, toon, seemiitoon. Irraan isinii deebi'a. Iskeeliin foormulaan isaa toon, seemiitoon, seemiitoon. Kun foormulaa diyaatoonikiiti. Foormulaa kanaan isaan jedhan kan hundarra kaanee taphachuu dandeenya. Akka fakkeenyatti C meejor C irraa ka'eetiin diyaatoonik taphadha. Inni jalqabaa maal jenne? Toon jenne. Asirraa ka'ee dhiifama. Asirraa ka'ee siirraa hin ka'a. Xiqqoo duubatti isinis akka isin mul'atutti siirraa ka'eetiin deema. Asiya toon, seemiitoon, toon, seemiitoon. Isin galee toon siirraa hin ka'a. Toon, seemiitoon, toon, seemiitoon. Kanaafuu toon, seemiitoon, seemiitoon. Inni kun istiraakchara yookaan foormulaa diyaatoonikiiti. Kanaafuu sagantaa keenya kaarraa irratti nomankileecharii fi diyaatoonik maal akka ta'e moggaasa jiru wajjin sagantaa keenya kana wal barsiifnee kanarraa kanuma irratti goolabnaa. Sagantaa itti aanu nama wal garrutti. Ciao, bye, nagatti naaf jiraadha. Hedduun isin jaaladha.